Waaqayyo gooftaa machaa galanni guddaan haa ta'u, attam jirtu ijoollee waaqayyoo hundumtuu maqaa waaqayyoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiitiin nagaan isin gaafadhaa. Attam jirtu fayyaa keessanii nagaan waaqayyo waaqa jiraatammoo isin duukaa haa ta'u. Waaqayyo ulfina qabeessaaf surra qabeessa warra isaa manataniif abdatanii wajjin jira. Har'a dubbii waaqayyoo waliin iddoo tokko ilaalu gooftaan dubbii sanatti dubbata. Amanannaan keenya waaqayyoodha. Kan abdannu isumaadha. Kan eeggannu isumaadha. Yesuus Kiristoos abdii keenyaadha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galannaa ta'u yeroo tokko baay'ee waan namatti tolu tokko jira. Yesuus Kiristoos namatti tola. Hundumtuu nafa, hundumtuu darba. Yesuus Kiristoos kan bara baraati. Warri isaa amanatan isaa wajjin jireenya bara baraatti galuudhaa fi warri isa qabaatan shakkii mamii tokko malee isaa wajjin galuudhaaf, isaa wajjiniin jireenya bara baraa dhaaluudhaa fi warri isatti amanan shakkii hin qabu. Kanaaf Kiristoos Yesuusitti kan amantan Kiristoos abdii keenya, jireenya keenya, jireenya bara baraatti galuudhaaf isaa wajjiniin kooluu isatti galleerra jechuudha. Inni immoo abdii nuuf galeera. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Kanaaf himee gara dubbichaatu naqin duraa nan kadhadha. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqaaf lafa irratti tolfaadhu. Maqaa Yesuus Kiristoos yeroo kanaaf iddoo kanaaf si haa galatu. Lafa kanarra, qilleensa kanarra, waan hunduma kanarra ati duwwaan hojjedhu. Wanti qilleensa kanarratti lafa kanarra hojjechuu barbaadu hundumti isaa hafuurramaan fagoo irra dhihoo irraa kan rukutame haa ta'u. Ulfinni kee haa mul'atu. Jaalalli kee raawwatamu. Gooftaa dubbii kee erga nutti dubbadhu. Maqaa Yesuusiin samiin abanamu. Dubbii kee kan baatee jiru, dhugaa kee baatee kan jiru, garummaa kee baatee kan jiru, amanamummaa kee baatee kan jiru, dubbii garaa kee keessaa yeroo kanaaf sa'aatii kanatti dubbii amma garaatti nuuf qabatte maqaa Kiristoos Yesuusiitiin nutti dubbadhu si dhageenya. Maqaa Gooftaa Yesuusiitiin ameen. Maqaa Yesuus na eebbisu. Waaqayyoo galanni guddaan haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo guyyaa har'aa nuuf kenname. Maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni dubbisaa dubbichis yookiin sagalichis kan inni argamu Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 12 irraati. Maqaa Gooftaa Yesuus inni dubbisa akkas jedha sagalichis. Dhugumaan isiniin jedha. Namni anatti amanu waan ani hojjedhu hunduma isaa hin hojjeta. Ani gara abbaa waan ani dhaquufi. Kanarra kan caalus hin hojjeta. Abbaan ilma isaatiin ulfina akka argatutti waanuma isin maqaa kootiin kadhattanii ani nan raawwadha. Waanuma tokko isin maqaa kootiin yoo kadhattan ani nan raawwadha jedhe. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Amma lakkoofsa 13 bis 12 kaasee jechuudha. Akkas jedhe Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhugumaan isiniin jedha. Har'a mata duree akkamiin fudhatanitti fakkaata? Waaqayyoo wanta nutti dubbatee dhuguma nutti dubbate. Kan abdii nuuf galesi dhuguma abdii nuuf gale. Maaliidha beektu isin dubbii Waaqayyoo dhugaadha. Kan mamiif shakkii of keessaa hin qabne. Dhugumaan isiniin jedha Gooftaan Yesuus. Namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjetedha. Namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjetedha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti kan amannu kan biraan wanta Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hojjetu hin hojjenne. Maaliif jedha na gaafadha? Gooftaan Yesuus biyya lafaa kanarra gaafa deeme hojii hundumaa ilmaan namaatti kennee deeme. Ilmaan namaa kamidhaa? Warra isatti amanan. Warri Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa yeroo sanatti Gooftaa Yesuus biyya lafaa kanarra yeroo deddeebi'aa ture bartoota isa duukaa turaniitti galfata yookiin immoo adaraa itti kennee biyya lafaa kanarraa adeeme. Eessa dhaqe? Gara abbaatti deeme. Wanta ani hojjedhu hundumaa hin hojjettu jedhe isa duwwaa miti.
kanarrayu chaala inojjettu sanojjettu chaalaayyu inojjettu waammaltaatani waannatti amantani isanar anojjettu chaala inojjettu ni gofta yesus jedhe humna ko chaala humna geessantu chaala jechu barbaade miti hojiinan amma hojjette chaala hojiinan amma kanarra hojjette chaala isiniif immoo hojii weddu hojii baay'een isiniif dhiisete hojii bal'aa isinitti dhiisete kana caalaa hojjettu ana caalaa hojjettu hojii baay'eetu jira hojiin hin dhoofne hanga rabbaa kootiin deema hojii hedduun isinitti dhiisete gooftaan keenya yesus kiristoos kiristaanota hojii hedduun itti dhiisete nuyi calma jennee taa'aa jirra rafaa jirra yeroon isaa yeroo rafiitiin turre yeroon isaa yeroo taa'umsaan turre gooftaan yesus kiristoos hojii guddaa nutti kennite hojii guddaa gooftaan keenya yesus kiristoos nutti kenne maali laata irra deebiin ilaalla gooftaan yesusii inni kana jedheef maalii fi biyya lafaa kanarraa yommuu adeeme bartootatti wangeelatti kenne adeeme wangeelli kun lallabamee hin dhumne wangeelli kun dubbatamee hin dhumne wangeelli kun barsiifamee hin dhumne wangeelli kun harka nama tokkoorra taa'aa miti harka isa tokkoo gara tokkootti darba dhalootaa gara dhalootaatti darba kan tarkaanfatudha. Wangeelli abboonni hojjetanii darban warra ammaan duraa amma nutti kennanii darban dhaloonni amma nu boodaan dhufan kanatti kenninu dhaloota qabna qopheeffanneerra lafaa qabna kan kaawwanne qabna kan lafa kaa'anne qabna yookiin immoo kan biraa ofii keenyaas hojjechaa jirra itti hojjechaa jirra isa gooftaa keenya yesus kiristoos nutti kenne galfatutti hojjechaa jirra akka sana namicha meetii sana fuudhee awwaaleeti moo itti hojjechuutti jirra warra gurguranii daldaalanii hedduu bu'aa buusanii eegan sanarraa namichi inni tokko maal godhu hin awwaale warra awwaalaniidha moo warra wajjin itti kenname sana hojjetanii buusaa jiraniidha firoota ku nama sodaachisa gooftaan yesus maal jedhe iddoo kanatti dhuguma dhugumaan isin hin jedha. Gooftaan yesus yeroo hedduu dhuguma isin hin jedha ofiisaafis dhugaadha dhuguma isin hin jedha ani gara abbaa waan hin deemuu fi hojii isinitti kennee deemaa jira gara abbaan deemaa jira hojii isinitti kennee deemaa jira kana qaamaan bartootatti dubbate yeroo biyya lafaarra jirutti qaamaan bartootatti dubbate jechuudha deemuuttan jira deemaan jira hojiin isinitti kennee deemaa jira isan hojjetu caalaa hojjettu. Isan ammoo hojjeta caalaa kanarra caalaa iyyuu hin hojjettu wanti isin maqaa gootiin karatta hundumtu ta'a akkuma abbaa koo irraa ulfina argate akkuma abbaan koo anaan ulfina argate isiniin immoo ani ulfina argadha maqaa koo waan karattan isiniif raawwatama isiniif ta'a jedhe gooftaan yesus. Ilmaan namaa wajjin waaqayyo hojii hojjechuu jaallata gooftaan keenya yesus kiristoos. Gaafa biyya lafaarra ture namoota hojii mataa isaanii hojjetaa jiran irraati waameeti kottaa naaf hojjedhaa kottaa na duukaa bu'aa jechaa ture warri qurxummii qaban waamaa ture qurxummii halkan guutuutti rakkatanii qurxummii tokkotu hin argatiin kan bulan Peteroos fa'a hiriyoonni isaa achi turanii gooftaan yesus maal ittiin jedhee waan nyaattan of biraa qabdu jedhu hin qabnu jedhan yookiin immoo kiyyoo isaanii miiccatanii dhabanii. Warra halkan guutuu rakkatanii abdii kutatan bira dhufeeti asiin gabbuu isaatiin jedhe Peteroos gaafa kiyyoon qurxummii guutee kiyyoon qurxummiidhaan guutee argee ani sitti dhiyaachuun naaf hin ta'u ani cubbamaadha dubbiin qurxummii miti gooftaan yesus waa barsiisu barbaade halkan guutuu yesus utuu isaan bira hin jiraatin. Itti rakkataa turan itti danqamaa turan itti jooraa turan qurxummii tokko illee qaban yesus kiristoos dhufee asiin gabbuusaa jedhe qurxummii itti argamtu lafa qurxummiin buufattee jirtu yesus kiristoos hin arga asiin gabbuusaa jennaan lafa isheen buufattee jirtu lafa isheen itti baqattee jirtu halkan guutuu Peteroos fa'a hiriyoota Peteroos fa'a baqattee iddoo tokkotti dhokattee lafa isheen jirtutti yesus kiristoos kiyyoo keessan asiin gabbuusaa jedhe firoota. Waan guddaa tokko as keessa jira gooftaa yesus kiristoos hojii hojjechuun bu'aa qaba gooftaa yesus kiristoos hojii hojjechuun kabaja qaba
Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii wajjin hojjechuun iddoo qaba. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii wajjin hojjechuun simboo qaba. Qophaa hojjechuun simboo qaba. Qophaa hojjechuun homaa bu'aa hin qabu. Yesuus wajjin yoo hojjetan bu'aan jira. Halkan guutuu jarri kun rakkatanii homaa tokkoon argan. Yesuus asiin gabbuusaa jedhe. Qeta qurxummeen jirtu Yesuus hin beekaa asiin gabbuusaa jennaan gaafa kiyyoo gadi buusanii qurxummii harkisanii baasanii ol fiduu ol baafachuu dadhaban baay'eedha. Ani cubbamaadha sirraa fagaachuu tanaaf ta'a jennaan lakkee kana duwwaa miti dubbeen ittiin jedhe. Dubbeen qurxummii qabu duwwaa miti waa'ee qurxummii miti dubbiin jedheen si'achi immoo nama akkati qabduun godhattiin jedhe Waaqayyoo. Phexrosiin gooftaan keenya Yesuus si'achi immoo maal si godhade akkati nama qabduun si godha sumaanaan kiyyoo godhade. Inni Waaqayyoo fa ta'u sumaanaan kiyyoo godha. Har'a biyya lafaa keessatti kiyyoo godhe Waaqayyoo lafa biyya lafaa keenya kaa'ee jira. Lafa deemnutti lubbuu gara gooftaa inni finjiran akka qabnu kiyyoon godhee lafa nu kaa'ee jira jechuudha. Phexros duwwaa miti. Lubbuu qabuu kan danda'u gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Nuun immoo maal ta'uu qabna? Kiyyoo taanee qabuu qabna. Kiyyoo attamittiin kiyyoo taana? Attamittiin kiyyoo taanee lubbuu gara gooftaa inni finjirtu qabuu dandeenya? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa isa barannee barsiisuudha. Sasarraa hubanne hubachiisuudha. Gooftaa Yesuus irraa maaltu baratama? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedhe yeroo tokko. Anarraa baradhaa jedhe. Inni sinarraa barattan barnoota maaliti jedhee ani garraamiidhaadhe kan gad of deebiseedha jedhe. Biyya lafaa keessatti garraamummaaf gad deebisuu yoo agarsiifne biyyi lafaa akka gowwaatti nu ilaaluu dandeessi. Yookiin immoo akka gatiin qabnetti nu ilaaluu dandeessi. Dubbichi garuu dubbicha affata qullaati. Kan nuni seerri ittiin mana keenyaaf jireenya keenya ittiin gaggeeffannu caafata qullaadha. Isan nutti dubbate malee waan dubbannu qabna. Isan nutti dubbate malee waan hojjennu hin qabnu. Isan nutti agarsiise malee waan agarru hin qabnu. Isa kana gaafa argisiifnu biyya lafaa isa kana hin beektu. Gowwaa kanaaf itti fakkaanna. Galanni Waaqayyoo haa ta'u. Kiyyoo nu godhee gooftaan biyya lafaa keessa nuun immoo nu kaa'ee jira jechuudha. Qurxummii qabuu duwwaa miti masteessee qurxummii qabaa ooltee bulta mitiin Phexros si'achi immoo nama akkati qabduun si godhattiin jedhe. Isa qurxummii. Kiyyoo isaa qurxummii guutee galagashee dinqisiifataa oolee kan buluu fi Phexrosiin qurxummiin qabachiifne fakkeenya waa barsiisuu barbaade malee. Yeroo tokko tokko kiyyoon keenya bara baay'eedhaaf yeroo baay'eedhaaf gadhiifnee gad darbannee duwwaa dachaafannee irra ta'a. Yookaan immoo waldaa kiristaanaa keessaa lubbuu baay'ee barbaannee dhabnee irra ta'a. Itti dhugaa baanee dhufuu didaniiru ta'a. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ijjiin baanee innaan ergan. Kiyyoo keenya duwwaan deebiin. Waldaan keenyas duwwaan ta'u. Har'a waldaan kiristaanaadhaa biyya lafaa keessatti kiyyoo taatee ta'aa jirti. Fakkeenya ta'uufii qabdi biyya lafaa keessaa namoota baasuudhaaf. Fakkeenya ta'uu qabdi ifa ta'uu qabdi waldaan kiristaanaa. Waldaan kiristaanaa eenyudha kiristaanota? Yeroo tokko kiristaanota naannoo jirrutti lafa buufannee jirrutti qixatti argamnutti fakkeenya ta'uu dadhabnee rakkataa jirra. Dubbiinsaa akkas. Biyyi lafaa hamaadha. Hammeenya nu barsiisu barbaada. Dubbii hammeenyaa, dubbii walitti makaadhaa, dubbii xuraa, dubbii jibbisiisaa biyya lafaa kana keessatti argina. Dubbii Waaqayyoo garuu calalamaadha. Yaada Waaqayyoo duwwaa dubbata. Isa kana qabannee baana yoo jenne biyya lafaa akka gowwaatti nu ilaalte siniin jedheera. Haa ta'u malee Waaqayyoo jenne yoo akka gowwaatti ilaalamne Waaqayyoo bukkeetti ogeessota. Nama bukkeetti gowwaa taanee Waaqayyoo bukkeetti ogeessota yoo taane isatu nu caala. Samma ta'u sarartootti. Harkaan guutuu kan rakkatan Phexros fa'a gaafa gooftaa Yesuus dhufu Phexros fa'a kiyyoo sila dachaasanii ka'an diriirsanii ittiin qurxummii qabatan yookaan immoo qurxummii itti dachaafatan. Qurxummiin Phexrosii fa'ii dhokatte gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii hin dhokanne. Lubbuun har'a anaa fi isiniif qabamuu didde Yesuus Kiristoosiif hin qabamti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa keessaa lubbuu qabee baasuudhaaf dhufee jira. Anaaf isin miti. Ana yookiin si miti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lubbuu qabee biyya lafaa keessaa baasuu danda'a. Humna lubbuu qabee mootummaa waaqayyootti
gashu dandau humna kristos duwara iga yesus kristos duwara namna kamiti moto mawakati gal cubun sayo di bemera cubuna mana mari sura wenyu tumna kaba iga yesus kristos humna kaba akas rubbin sanamale kanamale ento lakki kajel magutin wa mengra moto mawakati nama fida jenne ya nilla yote e soba male dugan ke sanjiru kan gara moto mawakati nama wa mudandau kan nama fidu dandau Ike Yesus Kristus duwara. Garu Ike Yesus Kristus kunimo atamitti humna qabate hojjeta. Inni nu fayyise nu keessa humna qabate hojjechu qabaachuu turre jira. Akkati nama qabdu si godha jedhe Petrosi. Kanaaf Petrosi gaaf tokko namoota hedduu itti lallabeeti gara mootummaa waaqayyootti deebise. Waldoota baay'ee dhaabe. Waldoota baay'ee ijaare. Namni qurxummii qabuudhaan fiildinsaa hojiinsaa beekamaa ta'ee nama qabuutti hojiinsaa jijjiirame. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosii anarra caalaa iyyuu hojjettudha. Hojii baay'eetu jira. Kiristaanota hojii baay'eetu sitti kennamee jira. Hojii baay'eetu nutti kennamee jira. Hojii waaqayyoo hojjechuu qabna. Callisuu hin qabnu. Hojii waaqayyoo sabanamee nutti kenname cufnee taa'uu hin qabnu. Wangeela banamee nutti kenname cufnee kaa'uu hin qabnu. Shelfii mana keenyarraa cufnee wangeela keenyarra taa'a. Wangeelli banamuu qaba yeroo wangeelaati. Yeroo itti wangeelli dubbatamu amma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufa. Hojii baay'eetu jira na caalaa iyyuu hin hojjettu jedhe. Gana hojii na caalaa kan baay'ee hojjettamtu jira jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Waanuma tokko maqaa gootiin yoo isin kadhattanii isiniif ta'a. Waanuma tokko. Lubbuu biyya lafaa kanarra jirtu gara gooftaatti akka isheen dhuftu yoo kadhanne yeroo tokko waaqayyoo gara isaatti akeeka isaatti namoota fiduu danda'a. Yoo kana ta'uudhaa baate dubbiin sirri miti yookiin immoo hojiirra hin jiru. Hojiin nutti kennamee jira. Tokkoon tokkoo kiristaanota warri gara kiristoos dhufne hundi keenya hojiin nutti kennamee jira jechuudha. Assaayimentii qabna jechuudha. Karaa dhugaatti kan dhufne gara dhugaatti namoota waamuu qabna. Waamicha gochuu qabna jechuudha. Maaliif gooftaan yesu dhuguma isiniin jedhedha. Dhuguma isiniin jedha. Namni anatti amanu waanan an hojjedhu hundumaa hin hojjetedha. Namni anatti amanu gooftaan yesuus afur hamaa dhiyeessisee baaseera. Sagalee guddaadha. Dhukkubsattoota fayyiseera. Du'aa kaaseera. Jaamaa baneera. Naafa diriirseera. Isa kana akka hojjennu sagalee waaqayyo nuuf mirkaneessa. Jaamaa banamuu nuun hin jalqabne. Duudaan dhaga'uu nuun hin jalqabne. Yookiin immoo nuun hin jalqabu. Isan hojjedhu hin hojjetu. Isaayyoodhe kana caalaa iyyuu hin hojjettudha. Gara mootummaa waaqaatti namoota waamuudhaaf warra biyya lafaa keessaa waamamneedha jechuudha. Namoota badan barbaaduudhaaf waamamnee jirra jechuudha. Namoonni eessaa badanii guutummaa harmatti namni eessaa bade namni jalqabumatti eessaa bade gennata yedan keessaa bade iddoo guutuu keessaa bade iddoo rakkinaa keessaa dukkana keessaa rakkina keessaa beela keessaa dheebuu keessaa daara keessaa bade miti iddoo guutuu keessaa bade seexanni goomseetu balleesse har'as biyya lafaa kana keessa nama meeqa seexanni dubbii waaqayyoo keessaa Namoota dubbii waaqayyoo harkatti baatan dubbii waaqayyoo namoota kan biraadhaaf labsuudhaaf lallabuudhaaf itti kenname lafa keessisee kan biraa odeessisaa jira. Wangeela waaqayyoo namatti kenne lafa keessisee seexanni hojii mataa isaatii namoota baay'ee dalasiisaa jira. Karaa jallinaar karaa hammeenyaar namoota adeemsisaa jira. Kottaa hojii jallinaa hojii hammeenyaa ni dhiibna wangeela lafaa kaafna. Wangeela dhalootatti dubbanna. Wangeela biyya lafaatti dubbanna. Hojiin sinitti kennamee jira. Hojiin anatti kennamee jira. Hojii guddaatu lukka jira. Isa maaliif irraanfanna obboloota koo firoota koo. Kana caalaa iyyuu hojjettu gooftaan yesuus. Gooftaan yesuus yeroo gabaabaadhaaf biyya lafaa kanarra ture hojii guddaa hojjetee deeme. Kanaafi har'a hojii nutti kenname yaadachuu qabna. Maaltu sitti kenname obboleessa koo obboleettii koo. Kanaafi Hojii wangeelaa nutti kennamee jira. Tokkoon tokkoon keenya gahee qabna.
gaheen nuti kenname bakkaan ga'uu qaba. Waaqayyoon immoo humna qaba. Nu gargaara. Maaliif maqaan makootiif wanti isin kadhattan hin taane gooftaa Yesuus maqaan isaa eebbifamu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos wanta goonu gochuu qabna jechuudha. Wanta gootanii maqaa Yesuus hin godhaa jedhamee caafamee jira. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kadhachuu qabna. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin lallabuu qabna. Barsiisuu qabna. Namoota dukkana keessaa waamuu qabna. Warra dukkana keessa jiran gara ifaatti. Dhiphina keessaa, qorumsa keessaa gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos namoota hawwachuu qabna. Hojii nutti kenname bakkaan ga'uu qabna. Iddoon ga'uu qabna. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhugumaan dhugumaan isiniin jedha deebi'ee dhufa. Hundumti keenya gatii keenya isarraa arganna. Qeta jirtanii karaa jirtanii waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos dubbadhaa, labsaa, lallabaa isinirraa eegama. Lallabduudhaa, lallabaadha. Obbee obboleessaa obboleettii. Wangeelisitti kennamee jira. Lakkinatti hin kennamne abbaa lallabaa jira. Inni lallabu lafa jira. Ani kan biraan hojjeta jetta yoo ta'e gooftaa Yesuus hin argineeti. Gooftaa Yesuus hin dhageenyeeti. Gooftaa Yesuus hin beettati. Hundumtuu Kiristoosiin kan arganne iji keenya kan baname Kiristoos Yesuusitti kan amanne lallabuu qabna. Namoota dukkana keessa jiran as waamuu qabna. Gara ifaatti. Gara ifa dinqisiisaatti. Galanni gooftaaf haa ta'u. Kanaaf sagalee kana akka sagaleen kun itti dubbatetti bakkaan akka geenyu waaqayyo nu haa gargaaru. Firoota koo waan baay'ee daganne jirra. Waan baay'ee daganne. Wanti isin kadhattan maqaa kootiin isiniif ta'a. Maal kadhanne manuu waan tokkoon kadhanne. Maal fudhanne manuu waan tokkoon fudhanne. Lubbuu baay'eetu biyya lafaa keessa jira. Dukkana keessa jira. Waldaa keessatti namoota waamnee fiduun nurra kan jiru. Namoota hedduu dukkana keessa deemaa jira. Namoota hedduu cubbuu keessa jira. Jallina keessa jira. Du'a keessa jira. Awwaalcha keessa jira. Fayyaatti baay'een awwaalamanii jiru. Yesuus Kiristoos awwaala keessaa waamee namoota gara jireenyaatti fidaa ture. Seexanaan warra qabaman hafuura hamaan warra qabaman achi waamee hafuura hamaa keessaa baasee mootummaa isaatti dabalaa ture. Naaffa diriirsee jaamaa banee ofiisaa itti agarsiisaa ture. Dhugaa ta'uuf karaa ta'uusaa hubachiisaa ture. Har'a humni sun eessa dhaqe? Eessuma iyyuu inni kun asuma keessa jira. Sagaleen kun sagalee du'aa waamuu kaasuu danda'uudha. Jama ija banuu danda'uudha. Fiizikaalii duwwaa miti. Jaamummaan hafuuraa jira. Jaamummaan hafuuraa dhahicha cimaadha. Namaaf hin galu malee. Jaamummaa hafuuraa eenyullee isiniif hin beeku. Waaqayyo irraa kanatti. Yookiin immoo nama waaqayyoon argatetu wayii jaamummaa hafuuraa galuufi danda'a. Jaamummaan hafuuraadha namni hin hubatu. Ilaalee deema seeu namni bo'oo galaa jira. Ilaalee deema seeu namni si oliin galaa jira. Ilaalee deema seeu namni karaa seexanaarra deemaa jira. Karaa cubbuurra karaa dukkanaarra deemaa jira. Namni ilaalee deemu siraanuu dukkana keessa deema. Namni ilaalee deemu siraanuu bo'oo galaa. Lakkii jaamummaan hafuuraadha akkasii. Kan ilaalan fakkaatanii baay'een bo'oo galani. Kan ilaalan fakkaatanii baay'een garasii olitti galani. Firoota koo warri Kiristoos Yesuusitti nama hin jirtan dhugaan isinitti maa jira? Karaan keessan sirrii miti. Yesuus Kiristoos an karaan dhugaadha jedheera. Karaan Yesuus sirriidha. Dhugaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dukkana ija namaa hafuuraa namaarraa dukkana kaasa. Kiristoos ofiisaatiif ifa. An ifa biyya lafaa ta'edha. Namni natti amanee dukkana keessa hin jiraatu ifa keessa jiraatadha. Poleessa kobbaleettii koo dukkana keessa deddeebi'aa jirta. Kiristoos hin qabdu taanaan. Kiristoos ituu hin amaniin dura dhugaan isinitti maa jira? Shakkaan deeman ture. Waaqayyo eessuma jira laa'ichaan ture. Samii samiin ilaalaa ture. Asii waliin samii ilaalaa ture. Samii samii keessa nachoo ilaala. Waaqayyo garuu guddisee wanta nama dhibu ilmaan namaa wajjin jiraachuu jaallata. Samii keessa jiraate ilmaan namaarraa fagaatee samii keessa taa'a. Samii kee dhokatee taa'a miti waaqayyo. Ana keessa si keessa taa'uu jaallata waaqayyo. Ana wajjin jiraachuu jaallata waaqayyo. Si wajjin jiraachuu jaallata waaqayyo. Walitti dhufeenya hariiroo guddaa. Anaa fi si wajjin hariiroo guddaa gochuu barbaada waaqayyo. Nurraa baqateen cubbamaa baqateen deema waaqayyo. Ati cubbuun kee baay'eedha sitti dhiyaachuun barbaadu hin jedhu waaqayyo. Cubbamaatti dhiyaate cubbuusaa dhiisee fi mootummaa isaatti dabala. Ofiisaatti dabala. Hariiroo guddaa cimaa ilmaan namaa wajjin uumuu jaallata waaqayyo.
tokkicha ilmasa amma irgutti ilmanna ma jallate jira waaqayyo galanni waaqayyo tifaato kana firoota ko kristanota namoota sinanno ke sanjiraitti waye kristos dubadda bolessa ko politiko kristosin kan nargatin jirtu amma hammaatti ugan sitti ma jira kristosi yesusi jid wal barutu sirra jira goftan ke yesus kristo ugana karada galanni waaqayyo fato kana fi baaki sakamille sirrafuda ba ammalida cubuda ban cubuda cubumba yeul fata kuntala to koyo batme fisikalida kuntala to koyo ulfu deme namise gargaru denda cubbu garu namine magargaru denda cubbun kristosi male namarran kafam firrike sirran kas matinge sirran kas firrinke bekumzike cubbu sirran kas kan cubbu sirra kasu dandau ilma waqayyo kristos duwada sawagga kuma lama dura si fanni fami ipate durbe mariyam irra dalate fanno ratti ipate ba aki hunduma sif kambate sif kan itame sif kan gara karrebame kan madaye kan worana mi debo dan kan fanni fami fanno ratti golgota ratti kan fanni fami fanno rasif ole yesus kristos ruwa nammi to ko sif banne va nammi to ko waye cubbu ke di ke ti cubbu ke sif basura fin dendo be kum sike horien ke dende tin ke firri ke wa to kara cubbu dan sigar garu denda kristos garu sigar gar cubbu kam ke sa sibas har ke sa sif diri reja kita ti jirtuti wa kayo si arka har kana kabijeti har ka sikaba kristos sitari merkas ka gati chubbu faisan yesus kristos duwaran baba wa ga yusina ibisu sagale kana goftanu fa ibisu oji tunu tikenna minjere wan tuninti maqasan kadani hudduma wa qayyo hingoda yesus kristos hin aga kadaddo bolisa obbaleti wa qayyo hin aga karatake sagalena harra nufkenname asmarattin abagu yabra anga wala garutti yokin yero akasi cirra akasi arganne olin dubbanutti waqay sina yebisu naga waqayyo ranna tura sinan jalladda yesus kristos itti worri amantan hoji guddat sinarka jiranjede worritti namanin jirtan immo ammatau isa duftutti jirenya bara bara kan tinargatta yesus kristos ida isattamana jechanjira waqay sina yebisu goftan sakalisa nu fa ibisu maka goftan Yesus Kristos itin amin.